balan biyya wajjii balachuudhaati Oromooni waan haaraan isin qabadha jira boodaraan isin dhiyeessa san duratti immoo namoota keenya gartee kan du'e rabbi rahmata godhuuf hundaa'u daa'imman gartee maaliif hin du'e hin beekne akkoo teenya ayyooti teenya haadha teenya abbootii keenya kan gartee balaa gartee amma deemuu jirtu naan lubbuu isaanii dhabaniif rabbi rahmata godhuufi rabbiin gartee biyya teenya gartee rabbi nagaa godhu zabanni gartee ammaan tanuuti gartee keessa jiru kuni maaliif hin du'e hin beektu kasa ajjeesus immoo maaliif hin ajjeese nama gartee maaliif hin ajjeesu deema jee proposal gartee dhugaadhaa hin qabatee deemu lubbuu ta'e kanuma dhabda kasa dhosu kanuma sidhaachu zabana kana keessa jira yeroo hamtuu keessa jira rabbiin gartee uummata keenya miskiina keenya rabbiin gartee haatiisu keessattuu gartee namni gartee balaa tanaan gartee dhumaa jiru miskiina gartee daa'immanii fi ayyootii nama gartee uummata kan beekne jechuudha social media gubbaarraa gartee kanumatti gartee ijuun yookaan immoo waan amantaan gartee asii gartee fakkeessuun faayidaan qabu mee ifitti deebi'aati rabbi keessan kadhaa social media gubbaarraa gartee imaanii fi fakkeessuun faayidaan qabu rabbi kadhaati wal dhagaa tokkummaa dhugaa uummanni keenya gartee hojjaarrate hawaasni keenya gartee nama gartee dhugumaan gartee isaaf yaadu hin qabu nama hunda gartee fakkeessuma gartee kanuma gartee torbaan lama yeroo gartee kan fakkeessee fiigu malee hin qabu jechuudha uummanni keenya immoo nama hunda jala fiiguu silaa osoo dhiisee gartee ifumatee silaa deeme irra gaarii jechuudha uummanni keenya dhaaba tokko jabaa hin qabu kanallee gartee rabbiin gartee isaaniif haa baasu keenyaaf amantaa yoo gartee nama tokko rakkate yoo gartee balaan takka nama galte gargaarsa jedhanii fiigan xayyib yoo gartee balaan takka dhufte paartii jedhanii wanna jan hawaasni keenya kanallee dhaabbata gartee gargaarsa jabaa tokko lafaa isin qabu jechuudha yeroo gartee balansi galtee namni hundi gartee asiini baankii qopheeffate hundinuu gargaarsa buusaa gargaarsa kun gartee eessa gahee maaliif hangamta akka walitti qabame eessa deemee gahee gartee namni dubaas qoratan jiru kunis asii guru anis siin guru kun asii guru namni uummata hawaasa kanatti nam hundaatu itti taphata jiraachuu kun gaarii miti hawaasni kun hawaasa bal'aadha yaaqe dhaaba jabaa tokko kan gartee diinagdeen yeroo hundaa gartee yeroo rakkootis yeroo bal'ootis diinagdeen biratti walitti qabamutu uummanni keenya qabaachuu yoo gartee balaan tokko jiraate miskiina gartee maallaqa buusaa jedhanii azaa godhuun faayidaan qabu dhaabbanni jabaan eega jiraateefu maalleen duraan biratti bu'aa jira akka gartee UNICEF jechuudha ummata isaanii gargaaruudha deeman jechuudha. Yeroo balaa qofa gartee yeroo gartee balaa nama galtee qofa gargaarsa buusaa jennee mazaa godhuun akka nam tokkotti ani gaarii miti jechuudha. Waa hundatti gartee moo dursanii qophaa'u gaariidha. Takka paartiinis hawaasa kana achi garagalchitee bakka hallayyamatti beeku malee takka gartee waan gartee kan nam tokkotti lamni ilaalchi namaa hundinuu adda addaa dhiif malee na godhaadha. Paartii jabaa tokko kan gartee walaa hin qabne rabbiin gartee hawaasa keenya kanaafis rabbi haa baasu. Inni biraa immoo rabbiin gartee uummata keenya gartee rabbiin tokko haa godhu. Balaan guddoon gartee ammaan tana uummata keenya keessa seentee jirtu uummata keenya gartee waliif hin galin yoo rabbi waliin waa galchu rabbiin tokko naa godhu rabbiin gartee walitti hinaafuu raayis walitti hasaduu raayis tanallee rabbiin gartee hamtuu nu keessa rabbi haa baasu du'aa godha rabbi kadhaa nama gartee kamantii keessa rabbi kadhaadha wallaa keessan jabeessa lubbuu kiristaanaa ta'e muslimaa ta'e gurraacha ta'e adii ta'e lubbuun gartee takkitiinuu gartee haqaa malatti bahuun dhorkadha jechuudha saba kamumaan taane lubbuun gartee rabbiin uume rabbiin gartee khalaqa takkitiinuu jechuudha haqaan alatti ajjeesuun dhorkadha jechuudha namni gartee lubbuu tokko ajjeessa akka gartee nama duniyaa tana guutuu nama gatee jechuudha qaama lattee jechuudha gabaabumatti hawaasni keenya gartee hin baratinoo jechuudha gaafa duraan jechuudha gaafa gartee baadiyaa ture bishingaa qotanii gartee tumanii gartee waa hundaa irraa qulqulleessanii baasan booda boolla naqan jechuudha laasammoo uummata fuulduraaf yaadan jechuudha hawaasni keenya kadurii fuulduraaf yaada namni gartee malee gartee waan ijoollummaan yaadadha jechuudha fuulduraaf yaadan qotaniiti boolla keessatti gartee akka midhaan kun hin banne itti naqanii tolchanii jechuudha xiqqoo tokkoon fuuldura jechuudha akkasitti nyaachaa deeman jechuudha waggaa tokkoof waggaa lamaafis midhaan kun boolla keessa ta'a jechuudha uummanni keenya gartee ka social media gubbaa kuni amma kuni waan waggaa dhufuu yaadu dhiisi waan boruutu yaadu seeraan waan boruutu jechuudha seeraan hin yaadu kun garuu uummata keenya irra rakkina guddaa fidaa jiraachuu kanaaf inshallah rabbi khairaa godhu du'aa godhaadha namu gartee akka amantii teessanitti rabbi kadhaa rabbiin gartee balaa kana gartee rabbi nurraa dabarsu gaafa gartee Haacaaluun du'esanii dhayichaan hangaafsan dhahame hangamatti yeroo gartee deemu miilaan gartee akkattiin xiqqisho finna gijaachuu dhayichaa maan dhahame jechuudha eega rabbiin na uume takkaan akka gaafsanatti dhaawumeen beeku gaafsan jamuudhaan galaa ganama subii sa'aatii 10 mukanachuu anama gabbee osumaan gartee ilaal ifi sammuun shirnattee deemeetiin ni waraaba jee kanamatti ni illee waraabni bara waraabuun beeku sammuun shirnattee akkuma tasaatiin gartee bilbila baasee akkana jee jechuudha. Anuma akkana jee bar dhayichaan dhahamee dhiisfirra an miilaanin ka'ee deemee akkammaa kanattiin deemeetiin jiradhaa jee finne rabbi na baase alhamdulillah guyyaa shamoo jaan mana ciise lubbuu tana gartee rabbumoota eegaachuu dhugotti gaafsan gartee olkeetiin deema jee hiyyaanne jechuudha arraan tana sinne alhamdulillah akka fayyaa meeqaatame garuu lubbuun yoo rabbiin gartee ni baata jeen numa baati yoo rabbiin gartee hin baatu jeen numa teessa jechuudha gaafsan waa hedduu garrasii waa hunda masirratti haasa'uun gaarii miti uummanni keenya ka'uleen hin toomin ni takkata Afrikaan tun keessattuu gartee waraanni Afrikaa tun waraana gartee Itoophiyaa sanaan qabe ulee malee gartee akkanumatti uleemaan si fiigan waan kanaaf waalaikum salaam
أكمل نجان جل الحمد لله إيه سجلته لفدو افتكرتها وفي بولي رجال بديانا قصلا طيب قدم باني إيه طيب خلاص ماشي فتش هذا برتي ما شاف الداون دايو ورا بدينا ستة كتا غراتون ماشي قد سونجر جرى ماشي هوندا قبضوتي فتش هذا بريتوما فتشان ده ورا قصلا كنا هاي فتش هذا بريتي على قدم بين بك قرتي تاني نما يغني جرا بقى تولاي جرجر ماشي سوتي قد دفايه أي شاب تولاي لا نجار اي نماتو airport dhufa jira isaan tunaaf dawala namoonni dhaqee fuudhu beeyta inshallah kan ifama kanaaf lubbuun gartee rabbiin baas malee hin baatu inshallah rabbiin gartee tokko naa godhu rabbiin gartee kaduu fi rabbi aramu maaliin isin qabadhe dhufa beeytanii waan haraa jiraachuu finfinnee keessatti maattawaqaa yookaan immoo waraqaa eenyummaadha haaraa baa jira innis maali ani kan finfinneetiin qaba ture kan finfinnee kana duraa yeroo fudhatu ishaaraa kan nitaachuu ishaaraa kan nitaa waa hunda kan nitee fudhataachuu hammaa taadhaachuu خامة خوني مو خدات أونلاين قطة خامة خوني أونلاين قطة يوخان باسبور قبضو يوخان مو ورقة نيوما قبضو سنيني أونلاين قطة جوجا بالا مالله سما قطة أس فينت إيجالي مجراتشو سخنا غرسولين تكشو يقولوا كذا خونيس خا درانتي وان كانت شورا waraqaan eenyummaa gartee ammaan tana bahaa jiru kuni namni gartee finfinnee keessa jirtan yookaan immoo namni gartee finfinnee ala jirtanillee waan kana dhuftanii irratti hirmaachuu dandeessan. Haala itti guutamu yoo hin beekne isiniif hin guuta dubbisuu dandeessan jechuudha. Meebi yoonni kun yeroo gabaabaaf ta'uu mala hin beekne garuu jalallee dubbisan ture akkamii gartee jennaan yeroo dhiyootti ni dhaabbatan anjan waan isaan hangale garuu namni garuu salfillaa namni akkatti itti jira warri namni gartee waan kanatti baay'een gartee hirmaataa jiru warrooma gartee wajjin biyya qabnu kana malee keenya akkas keenya gartee dilas marallee hin jiru saniif namoonni gartee naannoo finfinnee jirtan finfinnee keessa jirtan finfinnee ala jirtan onlaayina yoo gartee maqaa keessanii fi waa hundaa gartee natti himtan ani baallama gartee isiniifillee qabee jechuudha isiniif hin guutaa jechuudha yookaan immoo liinkii isiniif hin ergaa guutuchuu dandeessan jechuudha isteepii isaa hordoftanii yeroo gartees dhuftanoo ishaaraa quba kaanii kannitaa quba kaanii kannitaa quba lameen kaanii kannitaa ijallee ni kannitaa san booda waraqaa baallama akkanatti siif kannamaa jechuudha kabiraa baallama duraan ati ifii qabatte malee kana biraas kanas si kannamaa kana keessatti ammoo waraqaan eenyummaa gartee hammaan tana kan nama kuni Tigiree ta'uun kee Oromoo ta'uun kee Amaaraa ta'uun kee hin ibsu jechuudha. National ID Itoophiyaa jira jechuudha. Yuusi balaan biyya wajji balachuudha. Informationawwan kanaa guutuu feetan kan isaan dubbisaadha. Namni ammoo gartee Finfinnee jirtan naannoo Finfinnee jirtan biyya laallee jirtan waan kanarratti gartee baallama gartee dheereessitanii gartee bakkuma jirtan sana jechuudha. Biyya laa jiratanillee baallama dheereessitanii qabatanii dhuftanii gartee irratti hirmaachuu dandeessan jechuudha. Guyyaa guyyaa gartee fakkeenyaaf ammaan tana seentee jechuudha. Appilikeeshinii ammaan tana seentee baallama boruu sa'aatii 4tti yookaan boruu gartee sa'a ganama sa'aatii 3-4tti qabachuu dandeessaa jechuudha. Ifumaaf waan hundi guututaa jechuudha. Yoo gartee immoo ji'a dhufuuttillee ifumaaf guututta. Yookaan immoo ni waan qomte siif hin guutaa jechuudha. Waan kana jira balaan biyya wajji balachuudha jechuumaaf hin garteen isinitti hime namaan noraaduu jira yookaan immoo maal ta'u jira nuti kanarraa maal biyyaa hin qabnu namni jiru hin dhabamu garuu ani waanuma ta'u jiru isinitti hime sabbar zeenaadha jechuudha gurra isin cala'u jechuumaaf nuti dhayinee irratti hirmaannaa jirra nama hedduufillee guuteen jira namoota hedduu gartee ana gartee achi dhaqee jiru guutachuu hin beeknu baallama qabachuu hin beeknu maal jedhanii ijoollee hedduu gartee achi turatti na gaafate achumatti gartee bilbiluma kiyyaaniin gartee aappii harkaan qaba guuteef jechuudha screenshot godhee achuma dabarseef jechuudha silkitti jechuudha dabarseef isaan immoo guyyaa ballamaa sanii san qabatee dhaqaa jechuudha yeroo immoo achi dhaqu waraqaa eenyummaa isaa kan duran qabu yookaan immoo baasaboora yoo ta'e yookaan immoo bakka waraqaa gartee ittiin dalagu jiru haa ta'u yookaan immoo waraqaa gartee diraayiviingii yoo qabaate itti sokkara kan qabu san qabatee deemee dhaqaa jechuudha san booda ijaa fi ishaaraa hundaa irraa
irraa fudhanii san booda waraqaa eenyummaa Oromiyaadhaa waraqaa eenyummaa gartee Tigraay waraqaa eenyummaa Amaaraa achi dhalatee as dhalateen hin jiru jechuudha. National ID Itoophiyaa jedhama akkasii jechuudha. Gartee kana booda hin beekne waan ta'u that's it guys. Subscribe namni godhin subscribe godha. Video immoo isin tole like biran kutina share godha. Galatooma ulfaadhaa. Salaamu alaikum.